Biron misooma magaalaafi manneenii Oromiyaa raawwii hojii bara 2012 qorachuun karoora waggaa 10 irratti qooda fudhattoota waliin Adaamaa galma abbaa gadaatti mari'ateera. Pirojektoota eegalaman yeroon xumuru magaalota misoomsuu keessatti hirmaannaan uummataa dabalaa dhufuu fi magaalonni galii isaanii guddisuun pirojektoota gaaffii uummataa deebisan hojjechuun akka cimina ijootti kan ka'e yeroo ta'u, balfa gogaa fi dhangala'aa magaalota keessatti karaa saayinsaawaa ta'een dhabamsiisuuf xiyyeeffannaan jiru laafaa ta'u mana qopheessaa keessatti hawaasaaf tajaajila siyaasaa kennuu dhabuun hanqinaalee mul'atan akka ta'e hoogganaan biiroo misooma magaalaafi manneenii Oromiyaa obbo Jamaal Kadir ibsaniiru. Kenni tajaajilaa kenna ammallee rakkoo guddaa keessa jira inni laala. Akkaataan uummata itti tajaajilu, istaandardii ittiin uummata tajaajilu. Tajaajila yoo jennu magaalaa keessatti waa hedduudha. Lafa waliin tajaajila qulqulluu barbaadaa uummanni. Komii manneen jireenyaa wajjin qulqullina barbaadaa. Hojii ibsaa wajjinis ta'ee bishaan wajjinis waa hedduudha magaalaa irratti komiileen jiran hundi. Kenni tajaajilummaa rakkoo keessa ka galuuf sababa hannaati. Namni namummaa isaatiin hojjetaa mootummaa wanni qaxarameef uummata kana tajaajiluuf jedheetiin kan taa'e garuu faayidaa addaa barbaaduudhaan tajaajila uummanni tolaa argatu lafarraa harkisuudhaan hanni asiif achitti mul'atu ammas hin badu. Kun rakkoo guddaadha. Qorannaa hojii taa'ansuudhaanis karoora waggaa 10 bara 2013 hanga 2023 ba'e irratti mari'atameera. Karoora ibsame keessattis magaalonni wiirtuu oomishaa, gabaa, dinaddee fi hawaasummaa ta'uun guddina dinaddee biyyaa milkeessuu akka danda'anii fi haala qabatamaa jiru irratti hundaa'uun magaalaa tuurizimii, aadaa fi magaalaa qabeenya uumamaa ta'uun adda ba'uun irratti akka hojjetamuuf karoorfameera. Magaalonni Moojoo, Galaan, Duukam, Sabbataa fi Buraayyuun giddu indaastirii yoo ta'an Asallaa, Roobee fi Amboon ammoo kan oomishaa fi oomishtummaan keessatti babal'atu ta'uun kan deeggaraman ta'us jedhame. Magaalonni giddugala tuurizimii fi aadaa ta'an ammoo magaalota Jimmaa, Masaraa Abbaa Jifaar, Naqamtee, Masaraa Kumsaa Morodaa, Bishooftuu, Adaamaa, Bishaan Gurraachaa fi kanneen biroon ammoo qabeenya uumamaa qaban misoomsuun carraa hojii akka uumanii fi dinagdee biyyattii akka utubaniif kan hojjetamu akka ta'e karooricha keessatti ibsameera. Hirmaattonni karoora dhiyaate irratti yaadaaf gaaffii qaban kaasaniiru. Magaalaa giddugaleessaa keessatti manni dhuunfaan baay'een mana fincaanii hin qabne heeyyami daldalaa kennamee fi daldalamaa kan jiru ta'uu heeyyama daldalaa keenyaa madda kosii ta'uu isaallee ilaallirra jechuudha. Naannoo sheedii ijaarru kanatti paabilik laatiriiniin otuu hin jiraatin sheedii ijaarra garuu imaa xaanii achi keessatti sheedii sanatti fayyadamu immoo otuu hin jallatiin ayilaanditti fincaa'ee. Gataa kanaafuu paabilik laatiriiniin bal'inaan dhibuun konkolaataan gurguddaan karaarra dhaabbatee oolu madda kosii keenyaallee ta'uu mukicaatiin guuramee inni kaanii kosiisaa wajjin inni kaanii baala nyaatamne wajjin guuramee galu madda kosii ta'uusaallee iddoo itti ilaalli qabne jechuudha. Qonna magaalaa kana fooyyessuuf bu'aa qabeessa taasisuu fi wanni guutamuu qabu wanni silaa. Aanaan baaddee argachuu qabu gandoota kanaaf caasaa dabalatee sanyii filatamaa xaa'oo argataa hin jiran jechuudha. Hoogganaan biiroo misooma magaalaa fi manneenii Oromiyaa obbo Jamaal Kadir qulqullinaa fi hawwatamummaa magaalota Oromiyaa irratti caasaan sadarkaan jiru xiyyeeffannaan hojjechuu akka qabu hubachiisaniiru. Paabilik tooyileetiin karaa tokkoon carraa uummataallee carraa dargaggeessaa hiika karaa tokko rakkoo qulqullinaa amma jennu kana hiika waan ta'eef. Magaalonni hundumtuu akkaataa humna isaaniitti asirratti karoorfatanii akka hojjetamu karoora kenna guddicha keessa taa'ee jira. Bu'aa isaa bara 2023 hojii qorannu keessa ilaallaa jira. Dhuma irrattis magaalota raawwii gaarii qabaniif beekamtiin kennameera.